dhalootaaf dubartiin barnoonni akkuma laaqanaaf irbaata barnootaan addaan fagaachuun gonkumaa hin ta'u faayidaa. Abaaboon daraaraa biqilaati biqiltuu daraaruuf kunuunsuu barbaaddi yoon kunuunsineen caccabdee baddi maal faayidaa qabdi faayidaa isii aansiif himaa baradhu abdi. Abaaboon daraaraa biqilaati biqiltuu daraaruuf kunuunsuu barbaaddi yoon kunuunsineen caccabdee baddi maal faayidaa qabdi faayidaa isii aansiif himaa baradhu abdi. Barnoota bu'uurri jalqabaa dubartii barsiisuu dhaloota guddisuu. Qaamni biqilootaa iddoo jirma daraaraa fi baala maqaa isaanii eenyu wallaala afran isaanii dalagaa qaba bilaashin sa'inii ati yaa gurbaa dalagaan hiddaa bishaanii fi albuudota tuutee qaba akkasumas biqiloonni akka dhaabbatuuf utubee qaba faayidaa hiddaa himee fixuuf natu daddaba. Qaamni biqilootaa iddoo jirma daraaraa fi baala maqaa isaanii eenyu wallaala afran isaanii dalagaa qaba bilaashin sa'inii ati yaa gurbaa dalagaan hiddaa bishaanii fi albuudota tuutee qaba akkasumas biqiloonni akka dhaabbatuuf utubee qaba faayidaa hiddaa himee fixuuf natu daddaba. Barnoota bu'uurri jalqabaa dubartii barsiisuu dhaloota guddisuu. Inni lammaffaan kun immoo jirma dalagaan isaa biqiltuu utubee qabuuf nyaataa fi bishaan albuudota illee akka geejjibu. Baalli kun immoo bakka nyaanni biqiltuu itti qophaa'u isa qopheessaa nyaata bareedaa biqiltuuf ta'u. Inni lammaffaan kun immoo jirma dalagaan isaa biqiltuu utubee qabuuf nyaataa fi bishaan albuudota illee akka geejjibu. Baalli kun immoo bakka nyaanni biqiltuu itti qophaa'u isa qopheessaa nyaata bareedaa biqiltuuf ta'u. Barnoota bu'uurri jalqabaa dubartii barsiisuu dhaloota guddisuu. Daraaraa yaa biqiloota daraaraa wal hormaataaleef siitu fayyada. Daraaraa yaa daraaraa ilbisootaaf madda nyaataasi siitu fayyada. Ilbisoonni illee kan akka kanniisaaf billaacha faayidaa isaanii adduma adda. Daraaraa miidhagina naannooleef barni fayyada. Kanaafuu qaamni biqilootaa barachuu qabda. Daraaraa yaa biqiloota daraaraa wal hormaataaleef siitu fayyada. Daraaraa yaa daraaraa ilbisootaaf madda nyaataasi siitu fayyada. Ilbisoonni illee kan akka kanniisaaf billaacha faayidaa isaanii adduma adda. Daraaraa miidhagina naannooleef barni fayyada. Kanaafuu qaamni biqilootaa barachuu qabda. Bu'uurri jalqabaa dubartii barsiisuu dhaloota
kaappilaroota ujummoo qaqalloo dhiiga deebistuu fi dhiiga raabsitu jara lamaanuu kan wal qabsiistu kaappilaroota ujummoo qaqalloo tishuu qaama keenya marsitee argamtu yoo ati cittee dhiigni hiyyaatu kootu baradhu kan kaayyoon kan kee doktaraaf narsii taamiltu onneen kutaa qaama namaatii dalagaanis dhiiga qaama keessa facaasti onneen maashaan waan haguugamteef kottoonfachuun diriirfachuun gara ujummoo dhiigaatti dhiiga raabsiti dhiigni yoo yaanee ni duuta ati barsiisuun dhaloota guddisuun. Ujummoolee dhiigaa dhiigni onnee irraa gara qaama keenya keessa yaa'u ujummoolee dhiigaa akkaataa dalagaa isaatiin bakka saditti qoodamtu kan tokkoffaa dhiiga raabsitu kan lammaffaa dhiiga deebistu kan sadaffaa kaappilaroota jedhamtu dhiiga raabsituun dhiiga qulqulluu oksijiiniin badhaadhe onnee irraa fudhachuun gara qaama keenya isi geessitu dhiiga deebistuun qaamota adda addaarraa dhiiga xuraawaa gara onneetti kan faffacaastu ujummoolee dhiigaa dhiigni onnee irraa gara qaama keenya keessa yaa'u ujummoolee dhiigaa akkaataa dalagaa isaatiin bakka saditti qoodamtu kan tokkoffaa dhiiga raabsitu kan lammaffaa dhiiga deebistu kan sadaffaa kaappilaroota jedhamtu dhiiga raabsituun dhiiga qulqulluu oksijiiniin badhaadhe onnee irraa fudhachuun gara qaama keenya isi geessitu dhiiga deebistuun qaamota adda addaarraa dhiiga xuraawaa gara onneetti kan faffacaastu. Barnoota bu'uurri jalqabaa dubartii barsiisuun dhaloota guddisuun. Barnoota bu'uurri jalqabaa dubartii barsiisuun dhaloota guddisuun. dhaloota guddisuu waa takkasii dhaamaa abbootii ijoollee haa baratanii barnoota diiniif kan teknoolojillee haa baratanii afaan kamillee ergasii kennee rabbiin ijoollee daandii qabsiisii ilmaan keetillee dubbii xiinxallii hubadhu malee bu'uurri ijoollee ganamaan tolaa ilmaan barsiisii hin ta'in gowwaa ilmaan barsiisii hin ta'in gowwaa.